sanatti kan amane jireenya barabaraa in argata moo in argatu akka tamantutti. Hallelujah. In argata moo in argatu. Yesus Kristos fayyisaa lubbuu kooti jedhee kan itti amane in argata yookaan jireenya barabaraa waan biraa si gaafataa hin jiru ibsan barbaadu in argata in argatu bakka kanuma baga si gaafadhe in argata moo in argatu. Ibsa malee nuun ta'uun of kiristaanota beektaa waa bal'isnee ilaalla waan ta'eef. Booda ibsita rakkoon qabu. Bal'isnee ilaalla waan ta'eef kanaaf nuuf immoo isa malee nuun ta'u. Jireenya barabaraan argata moo in argatu gabaabaan si gaafadhee bara. Miti. Namni Yesus isa macaafa keessa jirutti amane jireenya barabaraan argata moo in argatu. Yesus Kristos isa macaafa qulqulluu keenya irratti barreeffame isatti kan amane hundumtuu jireenya barabaraa in argata. Hayyee nama Yesuusii maal jedhee itti amaneti jireenya barabaraa argata. Yesus Kristos inni anaaf karaadha dhugaadha jireenya inni anaaf waaqa kooti jedhee namatti namane inni anaaf gooftaa kooti jedhee tamane isa malee jireenya barabaraa hin argadhu inni anaaf jireenya barabaraa kooti ka jedhu jireenya barabaraa argata. Hayyee namni Yesuusii waaqadha jedhee amane jireenya barabaraa argata. Yesus Kristos inni waaqa jedhee kan amane jireenya barabaraa argata. Kan Yesus Kristos nama jedhu Yesus Kristos inni waaqayyoo miti kan jedhu jireenya barabaraa keessaa qoodan qabu. Bakka na deebisetti bakka namni Yesus Kristosii waaqa jedhee amane jireenya barabaraa argata jedhu wangeela irraa dafi. Yesus Kristos karaadha dhugaadha jireenya inni kun hunga. Namni Yesuusii waaqadha jedhee amane jireenya barabaraa argata kan jedhu qofa fidi kana qofan si gaafadhe. Du'aa ka'uu isaatti naman taare. Waa'ee du'aa nan galchu na waa'ee du'aa si gaafataa hin jiran. Inni kun isin ilaallatu abdi. Mata dureen keenya waa'ee du'ee ramoon du'e miti. Inni kunis baay'ee isin ilaallatu. Hin jiru. Itti bare gaaffii gaafattee si deebisee bas. Eshi namni Yesuusii waaqa jedhee amane jireenya barabaraa argata kan jira moo hin jiru roobe. Abumaas deebi'eeraayi ani koo gaaffii hundumti keessan gaafattan akka nama mana barumsaa tokko eebbifamuuti maalidha waan sanni. Biraan jiru. Dhugaadha kan waan dhugaa gaafanna waan kijibaa miti kanaaf. No iddooma tokkotti eebbifamtanii baatu mana barumsaa. Tokkuma nuti musliimaa bar. Gaaffiin keessan tokkuma gaaffiin hunda keenya waanuma fakkaata muraa tokko dabar. Rabbiin keenya qiblaan keenya quraanni keenyas tokko. Abdi iddooma tokkotti tireenii gootee gadhiistamooti waan isaa. Ustaaz Ahmed Rabbiin keenyas nabiyyiin keenyas quraanni keenyas qiblaan keenyas tokko akkaataan salaata keenyas tokko. Allahu akbar. At least akka gootu abdi. Yohaannisiin gaafa dubbisanii macaafa isaa guutuu dubbisaa jedhe malee lafuma Yesuus nama jedhu duubaa fidanii hin dhufina. Lafanni ani jireenya ani buddeena jireenyaati kan natti nyaatee hin beela'u ani bishaan jireenyaati kan natti dhugee hin dheebotu ani ifa biyya lafaati lafanni jedhu faa dubbisaa irran darbinaa isa irran darbinaa lafanni ani Abrahaamiin dura tureera inni jedhu faa dubbisaa iddooma tokko duwwaan dubbisnaa. Amantii kee jaallachuun bareedaadha. Lammii wajjin itti fufaa. No, ani si maaliin jedhadha. Siifin dhaamsa dhaama dhaggeeffatu. Bilbila deebisuun irra jira. Ishi dhaamsa na fudhadha. Dhaamsa nama guddaa. Ishi. Rakkoon qabu. Dhaamsan sii dhaama. Amantii kee jaallachuu baay'ee tokko na appreciate si godha. Jaalladhu amantii kee. Amantii isaa namni jaallachuu maqaba bareedaadha. Amantii kee falmuun waanuma bareedaadha. Garuu dhaamsi sii dhaamu dhugaa keessatti. Siya tokko naa qabe. Abdii. Jira abdiin. Wayyee nan jira. Please nama boona nagaasaa jedhu kabaja koof jedhii nagashiishi please. Ergadhu jedhiin nan galcha. Boona gosa tokko barreeffachaa jira. Itti fufi. Aywa galatoom ulfaadhu. Ela ani dhaamsiniif siif dhaamu amantii kee jaallachuu appreciate. Baay'ee tokko siniin siifadha. Jaalladhu amantii kee akka ajaa'ibaatti jaalladhu. Falmis amantii keef. Dubbadhus lolis rakkoon qabu. Loli jechuun waa balleessii miti. Garuu amantii kee kana dhugaarran caalchisin. Fakkeenyaaf
wallahi rabbii lubbuun kiyya harka isaa jirtu natti haa ta'u jechuudha. Ituu islaamummaan malee amantiin biraa rabbiin biratti fudhataman qabu kan jedhu quraana keessa hin jiru ta'e wallahi quraanatti namanuun tokko muslima taatanii malee hinduinaa jedhe rabbiin sigalee hayaan quraana nam tokko muslima yoo ta'e du'e malee rabbi biratti akka inni milkoone akkuma ibse kan wanti kun quraana keessa hin jiru ta'e rabbii tokkicha malee waaqa biraa gabbaruun hin ta'u waaqessuun hin ta'u kan jedhu quraana keessa hin jiru ta'eeti ani quraanatti namanu. Nabi Muhammad mataan isaanii salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ituu isaan deemuun naaf ta'a waan ta'eef kabaja keef hin ta'a jira. Deemi bakka kalaas rakkoo hin qabu galatoom namni biraa dhaggeeffataafis jaluma jirtan dhageessaa bahe. Gorsa keef galatoomi garuu waan tokko siin jedhaatillee na gorsite waan ta'eefi wanti tokko nan deeman jenne jechuun dhaamsa siidhameen deema kaa'e nama callisee deema. Afaan qorra na xumursiisi kaan anoon hin gudunfine bar jechicha. Na gudunfisiisi deebii dubbadhu. Yoo na gudunfisiiste oofte. Gabaabsi kaashii rakkoon hin jiru. Ishitti fufu. Dhugaa fakkeenyaaf jechuudha bakki itti amma kana dubbatte gaaffiin